Mastanqaxa of eeggannoo akka gootanu siniif dhufee waan tokko viidiyoo siniif waraabaa jirtu of eeggannoo kuni warra maatiin kan keessan biyya jiruuti warri na daawwattanu biyya alaa keessa teessanii warri na daawwattanu jechuudha. Maatii keessan hundattuu bilbilaatii warra akkaawuntii irraa birrii qabu jechuudha. Of eeggannoo itti akka jarri hin dogoggorre jechuudha. Kun waan qabatamanii fudhadhee dhufe jechuudha. Kuma maatii kan korra ga'een fudhadhee dhufe jechuudha. Of eeggannoo akka maatii keessanitti akka bilbiltanii namni sagalee kan koo dhageessan namni afaan kan koo dhageessan hundinuyyuu maatii keessanitti bilbiltanii warra akkaawuntii irraa birrii qabu himuu qabduun isiniin jedha. Waan maatii kan korra ga'een isiniif himaa jira malee immoo waasa miidiyaa irraa namni fidee himuutii miti jechuudha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Hordoftoota daawwattoota kabajamtoota nagaa keessanii jajjabaattu alhamdulillah rabbil alamin nagaa kan kooti kan amantii biraas akkam jirtu nagaadha fayyaadha jajjabaattu nagaadhamti alhamdulillah nagaadha hojii jiruuf jireenya akkam sanbara ana bira bareeduma alhamdulillah galanni isaa hin badiini waan tokko bakka waan na rifachiise wayii kan beetasabuma kan koo keessaa ta'e wayii siniif akka of eeggannoo gootan ufanii viidiyoo siniif waraabuu dhufee jechuudha. እና viidiyoo kan koo bareechaati macarrashaa irratti maatii kan koo keessaa waan irra ga'e jedhee hunduma isaayyuu sinittanii hima jechuudha. Bareechaati dhaggeeffadhaa laayikii sheerii sabiskiraaybii akka nama bira ga'uuf laayikii sheerii sabiskiraaybii naa godha. Warri sabiskiraaybii dheengaddaa ergan viidiyoo waraabiyaas naaf gootanii jettan galatoomaa siniin jedha jeezaan keessan jannata haa ta'uun siniin jedha akkuma kana jajjabeessaa inshaAllah yoo namni nama jajjabeessee jedhe jechuudha namni isa silaa caalaayyee jajjabaatee jechuudha gizee hundayyuu baqqaa yaanii itti xiyyeeffatee hojjetaa jechuudha hojii ofii yoo namni immoo nama gargaaru nama siiga maalitti goone jedhee bira daddabarfatu ta'e jechuudha wallaahi baqqaa duddubbatti nama harkisa kaayyoo namarraa jechuudha namni tokko erga hojii tokko waan tokko erga qabee jedhe kaayyoo ofii kaayyoodhaaf ilaa yaanii wal jajjabeessuun immoo nurratti baqqaa yaanii nu hundinuu wal jajjabeessu haa barannu siniin jedha. Bakka jirtanuttis rabbiin nagaa sin haa godhu rabbiin akkuma nagaadhaan biyyaa sin baase gizee kamiyyuu ani du'aa siniif godha du'aa ofii kootiifis siniifis hunduma warra biyya ormaa biyya aadaa jiru jechuudha. Biyya hambaa keessa jiru rabbiin akkuma nagaadhaan baase nagaadhaan nama biyya ofiitti nagaadhaan maatii ofii hundatti nagaadhaan deebi'u rabbi sin haa godhu siniin jedha. Sagaleen mucaacataa yoo jala jiraate jedhee dhiifamaa siniin jedha. Ijoolleedhaa wajjin jira televizyiinii waan argibanu moobaayilii waan argibananii dhaggeeffatu sagaleen isaanii hin jiru jechuudha. Dhiisaa yoo jedhan itti caalu dhiifama dhingata dogongora jiru hundumaafuu dhiifama siniin jedha. Kunoreeffanii bakkeedhaa dhufa ijoollee kunoorantini na dubbiisuu jammaraniiru jedha. Yoo dhingata sagaleen jaraa sagaleen televizyiinii waan arge keessantiin jedhee yaani dhiifaman siniin jedha dhiifaman sin gaafadha sin hunda keessaniyyuu እና of eeggannoo wanti siniin la yo de tebe okul jo sultan خلاص ijoolleen jaraa intini waan qaban isaan siniin jala dhiifamaa na wantan siniin jechuu barbaadu wal jajjabeessuu haa barru
namni yoo wal jajjabeessee jedhe jechuudha hundinuu galma ga'a jechuudha inshaallah yoo rabbii galmaan nu ga'e waannaan kan rabbiitu caalaa hanga macarrashaatti dhaggeeffadhaa viidiyoo kan koo gaayaa yoo biizii taatanii jettanillee wal gargaaruun kanuma jechuudha mobaayilii intinidhuma banaa viidiyicha banaatii lafa ka'aatii bakka yoo biizii taatanii biraa hoo deemtanii sagalee isaa macarrashaa irraa banaa lafa ka'a innaa anaaf na fayyada jechuudha laayikiinis immoo na fayyada nama bira ga'uudhaaf jechuudha sheeriinis yoo dandeessanii jettan sheerii naa gochuunis baay'ee na fayyadaa jechuudha maaliif jennaan nama bira qaqqaba innaa kanuma irratti namni kiisiidhaa baasee wal gargaaruu miti waannaawwan namni barbaade sana hamma dandeettii ofiitiin kun immoo farankaa baasuu hin qabu mobaayilii intiniidhuma neettiidhuma jara madaamii ittiin fayyadamtanuu keessa galtu bakka yoollee biizii taatanii jettanii hanga macarrashaatti banaa lafa ka'aatii bakka ofumaa isaatii intinii jedhee haadhumuu jechuudha booddee gizee dhumee jedhe inni nuu hin dhaabbataa jechuudha innaa na jajjabeessan siniin jedha waan jiru tokko waan jiruudhuma biyya harabaa keessaas waan tokko uuma gorsaa waan arges jechuudha siniif qabadhee dhufa jechuudha maaliif namni tokko lama yoo keessaa fayyadamee jedhe baay'ee ana rabbiin biraa sawaaba nan argadha jechuudha yookaan warri ijoollee na addisii nama dhufan kun waan akkanaa odeeffannoo waan argee akkaataa jiruu mana namaa keessa jiraannu kana namni hin beekanu ta'a kanaafuu waan narra ga'e irraayis waan nama natti dhiyaatu irra ga'e irraayis jechuudha siniifan qabadhee dhufaa jechuudha yoo isin na jajjabeessitan jettan malee immoo yoo namni ilaalu hin jiraanne yoo namni bakka uuma tokko nama intinii hin jenne nama jajjabeessu hin jiraanne nama dabbara wallaahi laazim nama dabbara kanaafuu bareechaa na jajjabeessa akkuma tokkoon naa gahaa sa'aatiinis 4,000 naafaa guutuu yoo isin hanga macarrashaatti dhaggeeffattanii yooma hojii qabaattanii jettanillee bantanii lafa keessanii bakka hanga macarrashaatti intinii jedhee haasaa viidiyoo immoo gizee biizii ta'uudha baattanii jettan nisraataan waan keessaa fayyadamtanu tokko dhaggeeffattanii yoo jettan jechuudha ana baay'ee na fayyadaa sinii jedha kanaafuu haasaa sinitti hin dheeressu akkasuma akkana jajjabeessitan siniin jedha waan immoo siniif na rifachiise naan sinitti akka maatii keessan irra hin geenye masxanqaqaa kan biyya jirus yoo na dhaggeeffataa jirtan jechuudha kan biyya jirtanus yoo na dhaggeeffataa jirtan irraa of eeggannoo hin gootu jechuudha kan immoo biyya alaa keessa teessanii na dhaggeeffataa jirtan maatii keessanii bilbiltanii akka jarra of eeggatan gochuu qabduun siniin jedha taateedhuma raamadaanuma macarrashaa kana akira keessa ta'e raamadaana 23 ta'e 24 ta'e waan akkasii muudannoo waan akkasii maatii kan koo keessaa muudate jedhanii sinitti himaaf jechuudha maa inni birrii akkaawuntii irraa qabaa jechuudha birrii akkaawuntii nigdi baankii kan dhala hin qabne jechuudha isarraa qabaa jechuudha inni yaani beetasabuma keessaa jechuudha abbaa manaa buleettii kootiitti raamadaan masuma amma hiinee guyyaa shawwaal guyyaa 3 laadda shawwaal guyyaa 3 halkan irraan viidiyoo sinii waraabaadha innaa qaatana doorsisuu qaban bilbilanii nigdi baankiirraa mana baankiitti sii bilbilee jedhanii na doorsisu jedha barreerra sinirratti jedhee erga waggaa 4 as jalumaa kaaseen itti cufan bakka sinirratti naqqaaneerra minaaminii jenne jedheetuma itti cufa gizee tokko anis birrii isarratti hojii waan ta'eef nan galchaa gizee birrii nasii galee birrii irratti arganii jiran akkaawuntii isaarratti jechuudha bilbilanii doorsisuu jechuudha erga waggaa 4 as jechuudha amma dheengadda gaafa sooma 24 ta'e 25 ta'e bakka uuma akkasii ta'e jechuudha erguma bakka taajudaan jammaramee jedhee jechuudha kanatu irraanfate malee guyyaa isaa innaa birrii
maaliif intini kan kee mattaawqaa amma addisiin ba'e jechuudha. Isa maaliif sirreeffachuu diddee jammartee kaati maaliif karaatti dhiifte minaaminii jedhanii itti bilbilu jennaanii nan sirreessa rakkoo hin qabu jennaan kottu alaa fi kun keenyatti si dabarsinaa sirreeffachuu qabda minaaminii jedhu wal bira ta'anii wacanii walitti daddabarsanii naanaasawu jedhu. Waa'ee intini mattaawqaa addisii amma maal maqaan isaa maali? Faayidaa jedhamu sanarratti jammartee kaatee dhiifte minaaminii jedhanii aluma jedhanu na amansiiseera wamanii baankiirraa achuma jarumti mana baankii naa bilbilan se'ee jarumti sana baasaa jiranu naa bilbilan se'ee amanee jedha. Amanee achuma waannaa kan keenyatti si dabarsina minaaminii jedhanii itti na dabarsanii gennoota fa'itu jirti. Ammas isa nagaa kan kootiin guyyaa hojii hojjetaaru jedha. Ammas bakka achuma itti na dabarsanii hundi jaraa walitti na dabarsanii na haasofsiisu jedha. Achuma birrii 60,000 wayitu achirra jira jechuudha akkaawuntii sanarra jechuudha. Achiin bakka birrii sana birrii 50,000 gizee tokkicha mokkoraa gizee jarri godhanii jedhan tarii gizee jarri akkana dabarfatan miseejiin isaaf galee jechuudha. Gizeen fiigaa mana baankii obboleessaa wajjin eessumatu mana baankii keessa hojjeta. Isaa wajjin gizeen bira dhaqee fiigaa dhaqee nigdi baankii dhaqee gaafate jedhu birriin 50,000 sana fudhataniiru 10,000 duuka buufataniiru. Gizee dhaqanii mana baankii sana deemanii kunoo birriin na duraa baafamee ka'e minaaminii jedhanu jarri kun silumayyuu warra mootummaayyuu dadhabsiisaa jiru mootummaayyuu intini koompiteerri minaaminii cabsanii birrii saamaa jiru nu maal goonagaa minaaminii naan jedhanii aareetan achuma manaa bahee ka'ee qanii tokko moqanii lama inuma hin deema baqa biyyattiidhuma kana keessa hin taa'u jedhee aaree achii ka'ee jechuudha. Qanii lammaffaatti immoo ammas ijoollee ofiitii laphee baatee aaree bakka waan rabbiin fidee jedhe maaliifan aara minaaminii jedhee kalaas rabbumatu iyyinarraa hiikee tarii wama tokko naa dhufuu ka'e kanaan birrii kootiin bahe jedhee dhiisee deebi'ee karaa lafaatiin hin deema baqa biyyuma kana keessa hin jiraadhu jedhee jechuudha. Yaani namni akka biyya kana keessatti jiraatu hin qabu. Nama harkaa isin saamu yoo akkaawuntiirra keewwatan akkaawuntiirraa nama saamu minaaminii kan jedhan wayitutti dhaga'ame jechuudha. Kanaaf intini of eeggannoo isiniif himuu dhufe kun waan abbaa manaa obboleettii kootiitu beeksisa jechuudha. Waan namarraa miidiyaa waan argaraa odeeffamu miti kanan fide jechuudha. Innaa maatii keessanitti bilbilaati dingata yoo namnis hin beekamne sinii bilbilee yookaan mana baankiirraa yookaan mina wama akkasii birriidhaan wal qabatu sinii naasa'e jedhe jalaa hin kaasinaa. Zimmi jedhaa gurra jaraa irratti cufaa silkiin taane nastanaa gadiinaa yoo nama sin beeku nama maatii waan karaa baankii hin karaa farankaa waan argee hin ilaallanne qofa yoo ta'e malee nama akkasii hin nastanaa gadiinaa jedhaati jara keessanitti himaa. Irra caalaan keenya yookaan kan abbaa irratti walitti qabanna farankaa yookaan kan obboleessaati yookaan kan obboleettiiti jechuudha. Yookaan immoo inni mana qabu kan abbaa manaa irratti ergatee walitti qabataa jechuudha. Kanaafuu of eeggadhaa rabbiin sin eegu waan isin laffaatanii argattanii jettan rabbiin sin irraa hin hiikini isa nyaatameef rabbiin hadeebisuu fi ixifii godhee rabbiin hadeebisuu fi waa tokko balaa itti dhufuudhaa jedhee irraa deebisuudhaaf kan hojjete. Kanaafuu kan bareechaa of eeggadhaa bareechaa maatii keessanitti himaa siniin jedha. Dhaggeeffadhaa hanga macarrashaatti viidiyoo hanga macarrashaatti dhaggeeffadhaa. Waan sin fayyadu tokko keessaa hinuma argattu jechuudha. Innaa akkasii wallaahi baay'ee bakka jechuun ilaa birriin 60,000 jechuun warra biyya jiru qallaalii miti jechuudha. Yaani biyya waa meeqa yaani 60 biyya waa meeqatti asiifatti faffacaasutuma qabaatanii jedhaniifu jechuudha. Innaa qallaalii miti jechuudha. Gizee
amma namni tokko jechuudha nam tokkooti immoo jechuudha homa tokko ofitti hojjetaayyuu jechuudha. Innaa kanaafuu maatii keessanitti himaa akka inni namni tokko waa'ee baankiitiin wal ilaalchisee waa'ee maaliitiin wal ilaalchisee karaa dhufee isinitti bilbilaan jalaa hin kaasina yoo kaaftanii jettaniyyuu silkiin maaddisii yoo kaaftanii jettan takkatu irraa cufaa jedhaa itti himaa maatii keessanitti himaa isiniin jedha. Of eeggadhaa rabbiin sina eegu wallaahi baay'ee rakkoodha. Dubbiidhuma biyya keenya kana wallaahi gizee tokko gizee nassabee ilaalu namni biyya ofii akka maaliitti biyya ormaadha hojjeedhumaaf dhumneemti biyya ormaa biyyuma ormaati yoo akkam bareede yoo akkam maal ta'e yoo akkam bashannannee jenne yoo akka waan barbaanne arganne jenne biyyi namaa biyyuma namaati. Galuun guyyaa tokko akka duutiin oolaa duutiin oolu miti akkuma du'aa jechuudha akkuma qadaa du'aa biyya ofiitti galuun hin hafu jechuudha. Gizee tokko natti dhagahama namni utuma ka'ee waa fayyadameetuma akkuma namaa waan hojjetu kana walitti qabatee galee asiifachi hojiidhuma asasachoo ta'e innoo bakka tokkotti nama yookaan waan tokko nama doodiyeessanii waan tokko namatti hintanii jedhanii nama doodiyeessanii waan namni nama ofirkaa qabu hundasaa guurratanii ba'uun jedhu. Akkamumatti biyya ofiitti galamee gammachuudhaan ishqiidhaan yaani asiifachii laphee baachuu malee sodaa malee asiifachii tanqasaaqafamee galamaa kan jedhamutu natti dhagahama gizee tokko. Inshaallah rabbiin khayriyaa godhu rabbiin kan nama miidhus rabbiin haa qajeelchu yoo qajeelchu hin qajeelle immoo rabbiin egaa wanta hundayyuu sumatu danda'a. Akkuma malu rabbiin nuuf haa maratu isiniin jedha. Rabbiin immoo yaada muraada keessan isiniif guutee biyya keessanitti nagaadhaan isin haa galchu. Laayikii, sheerii, sabiskiraayibii naa godhaati 1,000 naa godha. Sa'aatiinis naaf guutuu hanga macarrashaatti dhaggeeffadhaa. Wal gargaaruun kanuma. Inshaallah waan dhaga'e irraa isiniif anis qixxa kootiin jechuudha dhufeen isiniif ibsa. Nagaadhaan naa jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.